الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: ودليل شهادة أن محمد رسول الله قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يقول الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: ودليل شهادة أن محمد رسول الله جي إجا قد ذكرنا الركن الأول، قد قلنا أن أركان الإسلام خمسة. أركان الإسلام ما دامك جنة شنيد. أركان الإسلام ما دا شنن سنرا ركني يوكاهو ركني جلقبا شهادتين داجن. شهادتين رجال ما نجتو رجال لما ولمرت ركني ميكا توكو جتو ما رجال ما نجتو كم يوجن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كني شهادتين يجب واضح ولا ما واضح؟ وذكرنا معنى أشهد هيك أشهد جت لا دبن مال جني أقر بقلبي ناطقا بلساني عاملا بجوارحي ألا معبود بحق إلا الله جت دبن. إذن معنى أشهد دبني معنى لا إله إلا الله تس معنى نساء لا معبود بحق إلا الله جت جني دبني جرايا. وذكرنا أن للا إله إلا الله ركنا لا إله إلا الله ركني لما قبا يوكا أتبا لما قبا جني النفي والإثبات جن. كانت ولتحقيق هذه الكلمة نمتي دوكو لا إله إلا الله كانت أقوم وجيتي هيك كان جامو بالكفر بالطاغوت والإيمان بالله كناني جدت. ومن لم يكفر بالطاغوت فليس بمسلم. نمني طاغوت يول كفرين طاغوت يو إقرار قد والربي قد تقبرمو يو إقرار قد رقاسي مال قلبنا رقايسو فدو الربانا رقايسو فدو قامانا رقايسو تكو يو رقايسي فإنه ما كفر بالطاغوت طاغوت كفرين جام. نمني مو يو طاغوت كفر ملي ربي أمنين جام. ربي القرآن كيستي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. إذن الكفر بالطاغوت قبل الإيمان بالله. طاغوت كفر رب العالمين أمنوا درة يور طاغوت كفرت ربي أمنون اتسيئات. كان في ركني لا إله إلا الله لمان الراكم تدرسا لا إله إلا الله ركني ميكا كوجين لما النفي كم تدرسا نفي نفية الكفر بماذا؟ إذا إني كيو أرقمي ملي إثبات جراجتون دندأ وجدت. واضح أيها الأحبة. وقلنا أن للا إله إلا الله شروط. كلمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لكم ركني لما قبو مالك أبمس شروط أقباجن. ما هي شروطه؟ العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب. وهذه ذكرها الحافظ الحكمي. في العقيدة. إذن حافظ الحكمين نظمي كان النوكان، ونقلت عنه في كتاب ماذا؟ إرضاء الأطفال كيستي إرانا قليل ترتين بري. Kanaaf sharxiin kun yoo jiraate malee masoo laa ilaaha illallaan laa ilaaha illallah tahee nu fayyaduu hin danda'u jechuudha. Bimujarradi zikri laa ilaaha illallah, namichi tokko afaanin laa ilaaha illallah yoo je, walam yuhaqqiq, laa ilaaha illallah tana raggaayisuu baate, maadha laa ilaaha illallah tana tahqiiqa godhuu baate, maaliin? بالكفر بالطاغوت والإيمان بالله. الأوان كان يورا جايسو باتي لا إله إلا الله إساس لا إله إلا الله تهون دند أججو سلا لا إله إلا الله أفان مقفا جنا وفيد منافقون فيدو منافقون أفان لا إله إلا الله جاء منجان نجان يجو. إذن لا إله إلا الله نفيده لا بد من التحقيق لمقتضى هذه الكلمة. مقتضى كلمة كنا رجايسون كينيا فانك مقتضى كلمة كنا الكفر بالطاغوت والإيمان بالله وإثبات الإيمان والعبادة لله تبارك وتعالى. إني كن أرجموكم إيجا. والآن هرانتنا مؤمنتنا إن شاء الله نشرع في دراسة الشهادة الثاني، شهادة لمان الرا كتقفى دبن إن شاء الله والرهبة ربنا واتايسو. شهادة لما فاسمي الرأس. ما هو الشهادة الثاني؟ وهو شهادة أن محمدا عبده ورسوله. محمدي إرجما قبرت اللهتي إرجما اللهتي جتو سنراها سوينا جتو. إذن ما معنى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله؟ ما له كان محمد قبرت ربيتي إرجما ربيتي جتون كني هي كاكب وان إرتنو قتلتو كبا مال إني يونون جاني معنى وأشهد جتو أني قلبي كيان نيرقاسس الربان نين دبت هجيدان نين مركنيس هجيدان قامان وجد مال محمد عبده الله إني جبرت اللهاتي. أها إذا جبرت اللهاتي لا يعبد إني نجبر مجا لأنه عبد وليس بمعبود، صح ولا لا؟ عبد. إذن أستوان تتأبني لا لجر. وذلك من دعا محمدا نمنتكو أفانين وأشهد أن محمدا عبد الله جاءتما يوني في يا رسول ربي نادر مدو نتقبي يوجي نمتكو وأشهد أن محمدا عبد الله جئمو هنجن ريرو هنجن محمد قبل ربي تجئ أما نمتكو هنجن إنو ماو نمتكو مال جئ هجيران هجين إسا مال جئ محمد إيه ربي قبر ما أجئ بس نمني يا محمد جئ محمد يامته يامته مان أينو الله قفا نمتي قرتيغا يا محمد جئ محمد يامته محمد قبر ما قد أتجرا مر أفاني وأشهد أن محمدا عبده جتو نساس وإسان قدو جتو حمه جيدان وأشهد أن محمدا عبده كان مركني ستي جتو التانسني وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله قال جنو محمد عبد لا يعبد إيجا رسولة إيهو ورسول الله يكذب بل يتبع ويطاع. نبي محمد عليه الصلاة والسلام إيجا إرجماء الله تي إرجموني ربهم كجبني أقادبة لنبي محمد أقادبة وأن نبي محمد دبتهن تدغمسون واجب. نمني حديثتك كلماتك دبنا براخجب سيسي محمد رسول الله جنن أمانيك دي هنا من تات نمني محمد جل ديمو أبي. Baasa baase hoo Muhammadun Rasuulullah je'ee hin jenne. Maaliif? Muhammad Rasuula je'ee abalu kan je'amu, Muhammad ergamaa Rabbiiti je'e kan je'amu yoo maal godhe yaa dhiiro? Yoo Rasuula Rabbii jala deeme. Rasuulun laa yukazzabu bal yuttabacu wa yuxaa. Nabi Muhammad jala deemama. Qaalii godhama. Qaalii isaa goonee jala deemna. Yoo Nabi Muhammadiin qaalii isaa godhuu dhabne, Nabi Muhammad karaa inni deemerra deemuu dhabnee baasa baafne, namichi kun rakkoon isaa rakkoo maalii qaba? Rakkoon isaa rakkoma shahaadatayniiti deemee deemee. Zooroo zooroo eessatti rakkoon jiru? Rakkoo tawhiida, rakkoo tawhiida irraa ka'eedha. Si galee? Rakkoon nama biratti argamu naanna'ee naanna'ee rakkoo maalirraa dhufe? Tawhiida kana dhugoomsuu dhabuurraa dhufe. Tawhiida kana hojiitti hiikuu dhabuurraa dhufe. Kalimaa tawhiidaa afaaniin jechuu qofatti galeeti, kalimaa tawhiidaa kan afaanuma qofatti jalaa deebi'ee, afaan qofa jalaa ta'ee hojiin biraa dhabame jechuudha. Waadii walamaa waadii. Amma nama tokko tokko ka diina islaam keessatti baasa baasee, waan nabiin rabbii hojjetee nun garsiisin diini yookiin ibaadaa je'ee kan dalagu jira. Idan alladhii yabtadi'u fi diinillah lam yashhad annahu rasuulun. Namni diinal islaam keessatti bid'aa baase haqiiqatal amriitti afaanumaan Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti je'e malee hojiidhaan hin jenne. Namni Nabi Muhammad yaammate immoo afaanumaan abduhu wa rasuuluhu je'e malee haqiiqaatti inni gartee gaa Nabi Muhammadiin gabricha Rabbiitii kana hin jenne. Waadii walamaa waadii. Namni rasuula Rabbii kijibsiise, hadiisa tokko kijibsiise hoo, wahaadhaa lam yashhad annahu rasuulun. Nabi Muhammad ergamaa Rabbiitiin jenne morme, namni Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu morme immoo hal huwa muslim? La, laysa bimuslim. Idan والخلاصة أنفان دبي ومعنى أن محمد رسول الله طاعته فيما أمر. Waan Nabi Muhammad nu ajaje keessatti qaalii godhu. Nabi Muhammad maalitti nu ajaje? Tawhiidatti nu ajaje. Nabi Muhammad salaata shananitti nu ajaje. Soomanatti, zakaatti, hajjiitti, ibaadaa adda addaatti nu ajaje. Watasdiiquu fiimaa akhbar. Muhammad ergamaa Rabbiiti jechuun waan Nabi Muhammad odeesse hunda dhugoomsu. Wajtinaabu maa nahaa anhu wazajar. Waan Nabi Muhammad irraa nu dhorge irraa fagaatuutu Muhammad ergamaa Rabbiiti jechuudha. Wani Nabi Muhammad irraa nu dhorge heddu, shirkii irraa nu dhorge, bid'aa irraa nu dhorge, ma'siyaa irraa nu dhorge. Saa walaala. واجتناب ما نهى عنه وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع. Waan Nabi Muhammad karaa nuu godheen malee Nabi Muhammad Rabbi gabbaramuu dhabu. Waan Nabi Muhammad karaa nuu godheen malee Rabbi alcaalamiinaan gabbaramuu dhabu. Yoo waan Nabiin Rabbii nun agarsiisiniin kaanee Rabbi gabbarre, Muhammadun rasuulunii kanaatu hanqina qabaa jechuudha. Maarree dubbiin bakka dubbiin laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah sirriitti adda baafatu keessa jira. Yoo laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah kana sirriitti adda baafannee, qalbiin itti amannee, arrabaan dubbannee, hojiitti hiikne, waan hedduu takka raawwanne jechuudha. Warra keessi shahaadatanii galeef Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, muraada shahaadatanii warra fahame yaa Rabbi nu taasisu. إذا انتهينا من الركن الأول من أركان الإسلام الخمس. أركان إسلاما شنن جنة الرا إسا جلقبا أمر. الركن الثاني، ركن لما ما هو؟ الصلاة وإقام الصلاة. صلاة dhaabuudha. وإقام الصلاة، صلاة dhaabu wagguu jenne, arkaana isaa guuttanne, shuruuxa isaa guuttanne, xahaaraa isaa waan barbaachisu hunda guuttannee salaatuutu, akka shari'aan nuun je'en salaatuutu iqaami salaatii jedhama. Iqaami salaat nuun je'e la. Inni sadaffaadha iitaa'u zakaat, zakaa kennatuudha. Akkuma baaba zakaatti bal'inaan qaraanu, masaa'illi baaba zakaatii wal qabatu akkuma masaa'illi baaba salaataati ahkaama hedduu qaba, bal'inaan bakka biraatti kan qaraanu taana insha Allahu ta'ala. Wa sawmu Ramadaan, baatii Ramadaan soomanuudha. Ramadaan ibaadaa hunda keessa khaasiyyaa baay'ee qaba. Itti jabaannee baatii Ramadaan soomanuudha jechuudha. Rukni afraffaadhaati soomanni. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fajriin ba'uurraa jalqabnee hamma fajriin ba'uurraa jalqabnee hamma aduun seenutti Rabbiif jecha nyaataa dhugaatiif waan soomana namaa balleessurraa if qabuudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qaala Allahu ta'aalaa kullu amali ibni aadama lah illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Akkana jechuudhaan Rabbiin dubbataa soomanni ibaadaa jabaa keessatti lakkaa'ama. Kanaafuu inni afraffaa baatii Ramadaan soomanuu. Inni shanaffaa yookaan kan xumuraa arkaana Islaamaa shanan irraa hajju baytillaahi alharaam liman istaxaa'a ilayhi sabiila. Namni Rabbi isaa laaffise, namni dandeettii qabu mana Rabbii san dhaqee umri jiruu isaa keessaa yeroo tokko hajjii godhuun isarratti waajibii jechuudha. Masaa'illi hajjiidhaan wal qabatus masaa'ila yookiin ahkaamawwan heerowwan baay'eetu jira. Kunis baaba hajjiitti kan qaraanu taana yoo Rabbi fedhe arkaana shanan gaggabaabsine kanumaan kan raawwannu taana jechuudha insha Allahu ta'ala. ما الذي بقي؟ المرتبة الثاني مرتبة لما فاتوا فيه لأننا قلنا أن للدين ثلاث ماذا؟ مراتب. دين الإسلام دين كين مرتبة صديق أبا مرتبان جلقبا إسلام ماذا؟ مرتبة لما فمالي إيمان جأما جن. ما هو الإيمان؟ لغة وشرعا. إيمان جت اللغات تسمالي شريعة تسمال إن شاء الله تعالى درسي بروك سد كان التنجل قمنو تانا الراف أسمرت الأمنا والروان نجيم فيدمي أمة اللي فيد ربنا أتاسسو وصلى الله على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.